Hayyana shama harka fuune, akkam jirtan hordoftoota chaanaalii Gadaa Vaayin? Bakkuma jirtanitti nageenyi keenya jaalalaaf kabajaa isinirraa jiraatu isiniin jecha, guyyaa har'aa kana asoosama iji tokko kan kutaa shanaffaa irra geenyee jirru isiniif qabadhee dhufeen jira. Hanga xumuraatti nu waliin tura. Warreen chaanaalii kanaaf haaraa taatan immoo chaanaalicha subscribe gochuudhaan maatii nuuf taasisaniin jenna. Viidiyichas like gochuudhaan jalqabaadha. Hanga xumuraatti nu waliin tura. Dhiigni toora galee burquu eegale. Awwaara fuutee itti naqxe. Dhiignis dhiigni ishees hin dhaabbate. Kana gidduutti abbaan ishee itti dhufe. Abbaan ishee taateen ta'aa jiru kun hunduu bitaa itti gale. Akka waa uumamee jiru hubatee, sababa isheen huccuu dhiiraa lafaa fuudhaa jirtuuf abbaan ishee nama beekaa waan ta'eef dugda duubatti deebi'ee. Isheen argiteetti garuu sammuun ishee sa'aatii sana morkii alatti eenyuun keessummeessaa hin jiru. Abbaan ishees naatee waan irra buutinnaa laata jedhee dhokachuuf yaale. Isheenis achii kaatee awwaara of irraa rukutattee, utuu miirri gaabbii tokko itti hin dhaga'amin uffata morkiif geessaa jirtu qoma isheetti qabattee fuutee kaate. Obbo Jaallataan nama abbaa ishee wajjin wal beekudha. "Miimii, kottu as, eessa deemta?" jedhanii. Qalbiseenis, "Abbaa kootu ergaa na ergee utuun adeemaa jiruu gufadhee kufe," jette. Obbo Jaallataan ofitti waamee, manni yaalaa mucaa isaa achuma bira waan ta'eef, miila ishee irraa dhiiga miiccee faashaa adii itti godheefi shaanxaa xiqqaa tokko isheef kenneef. "Kanatti baattadhu," jedhee ogeggeesse. Qalbiseen fuutee gara mana Morkiifaatti qajeelte. Morkiif Qalbiseen lamaan isaanii kutaa 12ffaa xumuranii qormaata biyyaalessaa erga fudhatanii firiin isaa maal ta'inna laata jechaa adeemti Qalbiseen. Morkiin garuu barnoota isaa barataa qaxalee waan ta'eef shakkii tokkollee hin qabu. Morkii kan yaadessu yaaddoo akka gaara Cilaaloo kan itti ulfaachaa jiru rakkoo harmee isaati. Yeroo mara ciniinsuu kana ciniinfachaa adeema. Akkas jedhee of gaafata guyyaa tokko: "Harmee koof utuu hin darbin dabarti laata?" Nama tokko arginaan bilbila harkaa fuudhee sirba haadhaa dhaggeeffata. Utuu haadha isaa irraa hin fagaatin bira taa'ee jaalala ishee hin quufu ture. Sirbi inni dhaggeeffatu keessaa tokko sirba Abbush Zallaqaa "Hamtuun si hin tuqin, osoo hin nyaatin nu nyaachiftee" kan jedhu dhaggeeffachaa imimmaan maddii isaa irra toora galcha bara dabarsaa jira. Garuu rakkoo isaa kana baasee hin dubbatu. Namoota hundaa waliin kolfa. Garaan isaa madaadha. Ilkaaniin kolfuun maal gatii qabaa? Qalbiseen mana isaanii dhaqxee harmee isaa erga nagaa gaafattee booda, "Morkiin eessa deeme?" jetteen. Harmeenis, "Morkiin koo ijoollummaatti abbaa manaa ta'e," jedhan. "Mucaan koo Magarsaanis akkasuma utuu oliif gadi bakkee keessa fiigee qarshii ishee argatuun nu jiraachisuu, utuu akka hiriyaa isaatti uffata gaarii, caammaa gaarii hin uffatin na duraa dhabame. Morkii koos carraa kanatu eeggachaa jira," jedhan. Qalbisee, "Magarsaa nama jedhamus qabdu? Nama jedhamus qabduu?" Harmee Morkii, "Magarsaan hangafa mucaa koo Morkiiti. Barnoota isaa rakkoo koof jecha barnoota illee seeraan hin baranne. Hojii namaa keessa adeeme ishee argatuun akka nama guddaatti ofiin wanta manaaf barbaachisu bitee fida ture. Osooma akkasiin jiruu guyyaa tokko naannoo keenya magaalaa Najjoo keessaa mana adabaa badii tokko malee hidhamanii kaan turan. Kaan lubbuun darbee, kaan miilli citee, kaan immoo akkanni sanyii isaa hin horreef tumame, kanneen lubbuun carroomanii bara kana gala jiraniif simachuuf uummanni magaalaa Najjoo simataa jiru. Simannaa ho'aanis qopheeffamee ture. Guyyaa tokko guyyaan isa Kamisa konkolaataa FSR yaabbatanii dargaggoota hedduu wajjin osoo hidhamtoota kanatti miira gammachuun guutameen osoo adeemaa jiranii konkolaataan garagaltee lubbuu ol adeema baay'ee kana bor baratanii ardii Afrikaa dhukkuba isheef daawwaa kan ta'an fixe. Magarsaan koos isaan keessaa isa tokko, jedhanii boo'uu eegalan. Qalbiseenis sossobuutti kaatee keessoo isheen maaliifan gaafadhe jecha miira gaabbiin sossobdi. Isaanis imimmaanni. Fuula isaanii isa huqqinni lafa lolaan irra dhiqe kan fakkaatu gidduu imimmaanni toora galee akka bokkaa arfaasaa rap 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 jedhu toora galchanii boo'uu eegalan. Qalbiseenis boo'icha qabachuu dadhabde. Kan sila harmee Morkiin obsaa jechaa turte Qalbisees qabaan dadhabe. Mana mana gaddaa fakkeessan. Utuuma isaan lama taa'anii bo'aa jiranii Morkiin bakkeedhaa dhufe. Harmee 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 jechaa ol seene. Dur sa'aatii 6tti gala har'a garuu harka isaa sibiilli muree jennaan hojjechuu dadhabee sa'aatii 5:30tti gale. Yeroo ol seenu bishaan ta'ee samii lixuuf itti fagaate dachee seenuuf itti jabaate. Akka nama bishaanni nyaatee kan qabe kan gadhiisu wallaale. Wanti akkas isa godhe keessaa tokko Qalbiseen maaliif dhufte? Akkamittiin dhufte? Harmeef Qalbiseen maaliif boo'u? Yaadota kana baasee buusa. Harmee maal taatan ittiin jedhe. Homaa hin taane mucaa koo rakkoon hin jiru jette sammuu mucaa isheetti tasgabbeessuuf yaalte. Lamaan isaanii tasgabbaa'aa dhufan. Morkii harmeen callistee maaliif mataa kee of dhukkubsita jedheen. Harmeen isaas akka mucaan ishee gammaduuf humnaan garaa ishee duuba kofalte. Qalbiseen gocha harmeen isaa sammuu mucaa ishee kana tasgabbeessuuf yaalte kanatti hedduu raajamte. Morkiinis gara Qalbiseetti deebi'ee, Qalbii akkami jedheen. Qalbisee nagaa kooti maalan ta'a jetteeti otoo ati jirtuu jetteen. Morkiin xiqqoo seeqee jetteeree jedhe. Isheenis jedheera. Garuu waa si gaafachuun dhufe. Qabxiin gadi lakkifameera. Ani qabxii kiyya ilaalladheera. Kee siif gaafachuufan dhufe. Morkii an maalin ilaala jettee garuu kan kee meeqa jedhee gaafate. Qalbisee 280n fide kan kee immoo meeqa jettee yaadda laata? Bilbila ishee gadii baastee ilaaluuf jette. Morkiinis koodii isaa Qalbiseetti himate. Yeroo isheen ilaaltu qabxiin isaa 310 ture. Yeroo qabxii kana agartu jalqaba haadha isaa hammatte baga gammaddan jetteen. Harmeen isaa garuu hirriiba keessa bu'uuf jechaa jiru. Gara Morkiitti deebitee hammattee fuula isaa keessa ilaalaa Morkii koo baga gammadde jettee hidhii isaa kan gadii hidhii isa isheen qabdee harkifee itti ba'uuf didde. Daqiiqaa muraasa erga turtee gadi lakkiste gurbaan dafqa lakkuu illee isa irraan xaph xaph godhe. Qalbiseen haadhi Morkii akka isheen jirtu dagatteetti. Morkiin garuu yaadi isaa harmee isaa bira ture. Harmeen isaa waan dhukkubsattuuf utuuma isaan waliin haasoftuu silim jettee hirriiba keessa seente. Morkiinis haadhi isaa erga rafuu ishee argee gammachuun waan kiiloo hedduu dabale fakkaata. Mana barumsaa Najjoo keessaa qabxiin Morkii isa jalqabaati. Hunduu waa'ee qabxii isaatiif gammaduuf baga gammadde lafa dhiphisuu Morkiin darbuuf shakkii tokkollee hin qabu ture. Garuu yaaddoon haala deemsaa fi uffannaa mataa isaa dhukkubsuu eegale. Ji'a 2 booda Morkiin taa'ee yaadda'aa jira. Akkamittiin bakka huccuu bitatu sammuu isaa wajjin wal'aansoo wal qabaa jira. Kana gidduutti Qalbiseen warra manaa jette. Sagalee Qalbisee ta'uu gaafa dhaga'u utaalee lafaa ol ka'ee miira naasuun guutameen akkas jedheen. Qalbii deemuuf kaatee? Nagaa natti dhaamuuf dhuftee moo jedheen miira naasuun. Isheenis eeyyee Morkii koo jetteen. Isa miilli kee kun maaltu akkas si godhe? Akkamittiin akkas taate jedheen. Ishee. An utuun waa'ee nama onnee koo bitee jiru osoon yaaduun akkas ta'eem homaa miti qeensi kiyya anaaf siidaa hin dagatamneedha. Baga akkas ta'e jetteen. Innis gara samii ol ilaalee intala akkas jaalalaafi kabaja beektu argachuu isaatti baay'ee gammade. Suuta jettee Kana siifan fideetii huccuu achi keessaas uffadhuu ilaalimee abbaan kiyya waan na arge natti fakkaatayyuudha dhokseen siif fideem jetteen. Morkiinis jaalallee koo dhugaati ati anaaf jiraadhu gatii kee siifan deebisa umrii arraagessaan siif hawwa jedheen. Isheenis homaa miti jette. Osooma waliin dubbachaa jiranii bilbilli ishee kililil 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 jette. Miira naasuun abbaa kootu naaf bilbile yeroo jettee bilbila ilaaltu kan bilbila abbaa ishee osoo hin taane hiriyyaa ishee Boontuudha. Hello jette. Boontuunis utuu nagaa hin gaafatin eessa si ga'e jetteen. Qalbiseen naatee biyyatu gadi lakkiifame moo Boontuu? Eeyyee Qalbisee eessa si ga'e ree? Eessa si ga'e ree siin Boontuu anaan Haramayaa na ga'eem jetteen. Morkiinis bira taa'ee dhaggeeffataa jira. Akkamitti akka ilaalan gaafadhu nus hin ilaallanna jedheen. Qalbiseenis hin gaafatte waliin ilaaluu eegalan. Akkuma ilaalteen kan Morkii ilaalte kan Morkiis Haramayaa ga'e. Miira hollannaan guutamteen koo eessa laata jechaa yeroo ilaaltu kan ishee Amboodha. Qalbiseenis naatee bishaan taate. Isheen addunyaa kana ala takkaan dhabuun filatti malee Morkii waliin adda ba'uu hin barbaaddu turte. Garuu hireen jireenya addaan haxaa'eera. Furmaata dhabde. Ija isaa keessa ilaalaa waadaa akkas jedhu seenteef. Ani keetuma, baran jiraadhu keessattis siin ala jiraachuu hin fedhu jette. Imimmaan fuula ishee isa miidhaginaan faayame sana irra roobsaa Morkiinis waliin boo'uutti ka'e. Ergaa boo'anii fixanii booda bara tokko wal arguu dandeenya obsi jedhanii wal jajjabeessan. Utuu hin deemin har'a guyyaa akka wal argan murteessan. Naannoo isaaniitti cidha guddaan waan tureef maatiin lamaan isaanii mana cidhaa sanaa deemaniiru. Qalbiseenis sa'aatii beellama ishee kabajjee mana Morkiifaa dhufteerti. Qalbiseef Morkiinis carraa kanatti fayyadamanii wal argatanii miira addaan guutamaniiru. Harmeen Morkii mana waan hin jirreef silas teessuma hin qabanii citaa haamamaa fi keeshaa irra rafan. Moozvoldii hiyyeessa sana irra taa'an. Qalbiseen Morkiyyee koo jettee itti siiqxe. Ofitti qabde. Bareedaa koo an sin jaaladha. Sagalee laafaan akkas jetteen Morkiinis bareeddu koo anis sin jaaladha. Ofitti qabee morma ishee jala galee dhungoodhaan bobeessuu eegale. Nama tokko fakkaatanii siree irratti wal qabuu eegalan. Isheenis Qalbiseen miira addaan guutamte. Utuu isa gad hin lakkisin dugdaan ciiste. Morkiinis achitti gadi itti jedhee miila isaa tokko luka ishee irra kaawwate. Ofitti qabee dhungachaa osoo jiruu Qalbiseen miila ishee gar gara saaqaxxe. Itti fufa. Egaa asoosamni har'aaf qabannee dhufne asuma irra dhaabbata. Kutaa ja'affaan akkasiin ga'u like, share, subscribe godhaadha. Warreen subscribe gootan immoo mallattoo beelaa kan maddii irra dhuftu ol irra gochuudhaan akka ariifatee isin bira ga'u gochuu dandeessu. Hanga qophii biraatiin wal agarrutti nagaatti tura.